Humni bilisummaa Oromoo WBO'n zoonii Harsadee Onalii Bancuqqaalaa keessatti tarkaanfii ilaalessaa diinee irratti fudhateen injifannoo argachuu hoogganni zoonichaa beeksise. Har'i waxabajjii 12 barkum 2026 shamaa akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Oduu injifannoo WBO isinitti himna hanga xumuratti na waliin turaan affeerraa kootiin oduu waliin Anjaaltiiqii Sabaatiin. Humni bilisummaa Oromoo WBO'n zoonii Harsadee godina Baashaggar Aanaalii Bancuqqaalaa keessatti tarkaanfii ilaalessaa loltoota mootummaa irratti fudhateen du'aa fi madoo ciccimaan adabuu ibsee jira. Akka odeeffannoon maddeen irraa argaman addeessanitti tarkaanfiin kun ganda Makkoo Muummee keessatti waxabajjii 11 barkum 2026 kan fudhatame yoo ta'u, loltoonni PP gariin yoo du'an gariin isaanii immoo madoo dandammii hin qabneen rukutamanii jiru. Loltoonni kunneen magaalaa Dulaal jedhamtu irraa bobbaafamuun ummata nagaa hiraarsaa jiran kan jedhan hoogganni zoonichaa. Tarkaanfiin fudhatame kuneenis humnoota badii kana qofa irratti kan xiyyeeffatedha jedhan. Kanarraa ka'uunis loltoonni mootummaa gariin isaanii immoo yeroo lolaa sanatti of duuba garagaluudhaan baqatanii bakka buuteen isaanii wallaalamuun himamee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo gama isaaniin hanga bilisummaan Oromoo fi walabummaan Oromiyaa dhugoomutti tarkaanfiin loltoota mootummaa irratti fudhatamu jabaatee itti fufa jechuun ibsanii jiru. Uummanni Oromoo Onalii Bancuqqaalaa keessatti tiksitoota PP'n hiraarfamaa jiran injifannoo argame kanatti gammaduun waan danda'aniif WBO cinaa dhaabbachuus dubbatanii jiru. Injifannoon kan uummata Oromootiin.